rafamini jiru ijoollee leenjiftee gadi baaftee boleessu kanaaf leenjii keessana hiikkachiisi viidiyoo kee tokko yoo barbaadde ana bira guutee jira kan shawaadhaas jedhames kan harargeedhaan jedhames afarsoodhaan hunda lafa qaba fidee agarsiisa achumatti fixadhaa malee jimmatti hin fidinaa nu nageenya barbaanna ijoolleen keenya miskiinni namatti si buutee hin beektu namatti si hin buutu maraataa keenya hin qabannaa miti hin qabannaa diroonii tunaan buleen illee hadha diroonuma qabsiisee fichisiisaa an maaliif ijoolluma keenyaan harka namaatiin miti harkuma keenyaan hin dhufeeti waan barbaanne itti fudhanna kunooti nurka jira nu bira jira hin dhaabbata mana diroonii dhaxxee hin galinii sa'aatii 24 hin dhaqeeta akkoo keetti dhaqiitii dhageesse akkoo keetti dhaqii quba dhaqii harka tokko harreetti dhaqii achi kabartee achi godhe mana diroonii oolee bula mana abbaa kitama taalle gastii kee yeroo nufu kayrii gastii ijoollee keenya yeroo naqu sharrii akkoo keetti inta kanarra teesse naala bushaklak iyyi dhaqii nafanna fi damalee naasa'uti amata tokko iyyita iyyi gadi baasee dhaqee farsoo keessa namnan sodaadhu sin jiru callisuun sodaachuu miti nageenya ummataati jedhee callisuun koo erga afaan si bansiisee harree ilmoo irra dhaabattee haadhoo immoo shaakalaa turte dhaqii harree ilmoo sana miilatti kaayii intina immoo mormaanitti galisi haadhootti mina gabbaay yaala bushaklaq namni tun badu namni harargee addaan qoode namni maali siilu halkanii guyyaa tun badu ijoollee bobbaaftee akka tun badu arrabsan dhageessee Marcos taasisarratti namni shiira xaxee mucaa miskiinaati bakka sadaqaa maalitti argamtee beekta mucaa miskiinaa kan guyyaa simu be'aara galfadhat gaama kiristaana gargaaraa ture namni shiira xaxee ijoollee beekti baasisi nuyi dabarsi my brother aara galfadhati wallahi sin dhageessisu tokko yaada koo dabaree tokko sidii kenna amma eenyu nu beektu ifama godhaati abdiirraan qeerroorraan suusuu achiin qananii birooni waan haasa'in roozii jirti dabareen deeqaa tokko dubbadhaati nu nagaadha harargee wajjin kaleessan nagaadha addan nagaadha yeroo manni baname deemnee dubbii keenya fixanna dubbadhu amma abdii koo gabaabsiti. Dhiifama godhaati waa'ee dubbataatu namichi dhimmoon kun beektu tirinyii beektu miti darqisiin taraa kalaattattu kalaa ta'eessiti callaa albaati buna callaa nyaatti albaati mukaa nyaatti jechuudha. Dhugaa rabbiin mucaan kun isa Oromoo keessaa. Yeroo hundi ilma ilaala wallaahi an nama miidiyaa kanarraa eenyuun caalayyuu warri nama arrabsan na beeku nama jala deeme ilaala. Tirinyii dhugaa rabbiin. Ani yookaan jibba miti ilma hojii tirinyii hojjeta. Oo kalaata kattee deemte kalaata irratti jedheen. Maaliif yoo jettani bifti godhullaaka jedhamu ijaaree mubaarikumaaf kutaa jimmaa irratti ijaare. Yaalee dadhabe ijoolleen jimmaa dhugaa rabbii biyyan itti dhaladhe osoo hin taane ijoollee beekumsaan utuun baratanii illee barumsaa sammuu keessaa qabdu. Afaanumaan deebisee hin laata. Alamni dadhabaniidhaan ijoollee walloo tokko gara keenya godhanii beektu. Walloo irratti duulan afaanillee isaanii walloon gaafa dura jalqaban maal jedhaa turan ijoollee wallootiin. Ijoollee kana yeroodhaan maxxee ishee qabnee rukunne gaafa ishee kaala iddootti keessee durbummaa irraa fudhattee jettu achi buutee haadhati ijoollee illee dhabama taatee hin taatu. Ijoolleen kanniisa waan taateef jarri. Dhugaa rabbiin nuti beekumsaan nu callimnee hadhiifnu malee kanniisa daddeessoti ishee kaaleenya taate. Aanulee ofii waggaa 100 kan dura kana deemtu gadi cabbe waan durii kaatee baasaa jirtu ishee kaala bitti nyaattee dhiira dhungattu. Bittiin maaliif hin cabe? Har'a immoo haa ta'u malee Wammaa deebisanii wallootti buusedhan dirnee dursee ijoollee wallootti neenye taa'e nuti akka jirmaatti kutaa kamiin nagaadha. Waa hubadhaa dursinii hankaasin. Ijoollee harargee immoo afaan tokko nyaannaa wajjin nyaannaa. Wanti nu wal dhabnu hin jiru. Moomaan jedhu gaafa nu warraabsan kadhattuu dhimma garaan hin ga'u jedhu. Ijoollee warra hiriiruu ijaare kana nu hojjeta. Moomu kutaa akka kutaa jimmaatti namni 15 beelee nan takkaan kadhatan illee kutaa Oromiyaa keessa namni bibbeelee ni sagaleen kun affana? Inaffana yaa. Namni boqqolloo qumxaa tokko achi nuuf hin jiru gibetti. Maqaa nuu baasanii inuma fudhannee nama obsine. Maaliif obsa abbaa keenya nu barsiise beekumsaan guddanne waan ta'eef. Amma immoo namti xirinyiin kun deebi jechuudha. Xirinyiin gideenyu tatte udduutti danfa kalaattatte kalaa xireessaa deemtu. Ijoollee harargeetii walitti nu xireessuuf. Wallaalaa keenyas kan waliin itti nu bu'e kan naqeetu ijoollee harargeetii ijoollee harri nutu kanis dhannee dhiifamaan ilaa filaameedhaan fixannaa
waliif galla walii hin lollu waliif namno harargeen nuuf tokko anaannaanu garuma kutaa jiraatiin naannaanii dhufan silaa dhaqanii waan tokko aamilee si cabsanii waggaa 100 shikaala iddootti naqanii muka gogaa fixaniiru kutuma ofiitiin naannaanii dhufan akkuma kan walloo dursineefin kan argeesse diroonii qeerroo kaalid eenyunu namni dhiifama nu keessaa dubin jiru nuuf lola yoo ta'e nuun buluu dhiifama gaafatu jarri dhiifama nu gaafatu hin fixan harka iluutii yoo dhufe nyuta in kadhata inni jimmaa kadhata maal jedhan mubaarik akka namaa giiftii eenyure qabateera haa ta'u malee mubaarikiin jala teenya ilaalaa turre dhugaa dubbachuuf akka kutaatti iyyuu giiftiin taphachiisaa turte harargeef ijoollee bakka biraatti waliin beennuma gaafa giiftii mubaarikii kenname sobanii atataawaa meeqa himanii wal loleenyu ta'an jiranu walitti qotataniiti kan ijoolleen kutaa jiraaraa kennite deebisaa turan iluun immoo guyyaa tokko mubaarikiin jalatti qurxummii isaa darbuun agarre wallaahi qurxummii isaa darbuun agarre guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko yoo kennite dubartii irratti kennite isaa iyyuu giiftii akaawuntii iluu irratti maqaa taa'ii gariini oromoon birrii buufattee eenyu sarara galfattee zeelii sarara galfattee naan kennaa ture malee kan maalii kennu maaliif eenyu namatti ta'a caarraan isaa dhumeera gara keenyaan gara jimmaatiin hin danda'u jimma qulqulluudha xirinyii kutaa keenya hin galchinu abbaan barbaadde nuti eenyudha abbaan barbaadde dattee kottee afuriitti amartii keeyyataa achi eenyu taatu warra kottee afuriitti amartii geessu maalirraan nu azabu maaliin nu daangaatti wal geenyu hin qabnillee gara keessaniin kottaa wanti nuti wal geenyu hin jiru arargeen nu nagaadha ijoollee yoo xiqqaa arargee walitti guutan dhiifama akka caarraa yoo gootota gadi garagalchitan silaa kan abbaa fi goonni abbaa fi caalan jiru goonni haadha fi caalan jiru ofirraa deeftanii garagalchitan rakkoon qabu hundinoo dhiifamaan dhumaa kan warra eenyu ta'ee jedhe immoo warra kaanii warra eenyu ta'u silaa tirinyoota kana gaa hin beektu aamilee jaraa dhiifamaan cabsitu malee lolaan duratti buutanii waan jarri barbaadan nu xireessuu barbaadan wajjin xireessinee miti kan finnu dhiifamaa akkasitti dhiifamaan fixa jedhetanii abdadhaa inshaallah itti fufaa. Galatoomii abdii ulfaadhu maal sitti fakkaate beektaa ijoollee harargee fi ijoollee jimmaa walitti buusuu kan bocaa jiru beektaa iluudha irratti beeknee jirra sii galee garuu immoo akkuma yeroo jalqabaa jechuudha ajandaa bocee jechuudha ijoollee keenyatti kennee ijoolleen keenya gadi ba'anii ajandaa sana jalaa dhaamsan sii galee amma immoo ajandaan sun jalaa badee jennaan karaa biraatiin dhufaa jiran sii galee yoo dhugaadhuma rakkoo akka dhuunfaatti mubaarak irraa qabaatanii mubaarak waliin haa dubbatanii waliin haa fixatanii sii galee garuu dhimma hawaasaa keessa dhufanii galan taanaan abbaan fedhe jiraaf gadi gugguufuu hin danda'u sii galee wallahi morma keenya kennina malee waa'ee hawaasa keenyaatiin dhufan taanaan abbaan fedhe iyyuu gadi ta'uu hin danda'u sii galee garuu immoo isa mubaarak lola mubaarakii fi lola walloo fi lola arsii keessa mubaaraktu harka qabaa jedhani sii galee ragaa nuu fidaa jenneen ragaa nuu fiduu hin dandeenyu nuti immoo ragaa guutuu finnaaf jechuudha dhaggeeffadhaa viidiyoo xiqqoo sin dhageessisa eenyu akka wallola jararratti labse akka arsii fi akka walloo wallolanu jarumatu walirra labse afarsoo walirratti lola sana labse deeqaa xiqqoo sin dhageessisa qoy waraabbadhaa sagalee kana. Allee kaasisi anasitti marageeffadha akkamitti kaaftee onaan jette King Ahmadi nufi afaan keetiin miskiina walloo barbaadde qabeesi agarteettee namni haasaa ture si kana anaa miti abbaa fedhe ragaa simba dubbiin achumarraa kaatee deemtee dhuftee gandaaf ganda walitti laakaa turtanii dubbiin as geette lama taratti deebite gidee miskiinni keenya tumamu tokki isnaan jedhuun yes jechaanii turte jala deemte dhaggeeffarsitti himna lama taratti deebite qanii lola amaara isaa illee itti nunaytee deette eengaddalee itti nunaytee deette jechuudha agarte miskiinni keenya tumamaa jira intumbiisaa nuuni jedhe qabaate maal sitta bagaan itti sinaqe wanni fiidun jiru wanni fiidun jiru viidiyoon dheeraadha sii galee ofii jiraatiif jechuudha ofii jiraatiif lola walirratti labsanii kaanii walitti naqanii kaanii mubaaraktu lola kana labse jedhanii sagaleen keenya jiru mubaarak dhiisi anuu kana ragaa dhiyeesse inni kun dhiisi ammaaf nu barbaachisu dhageesse eenyunuu akka oromoo tokkotti eenyunuu akka walitti bu'u hin barbaanne ana daddabuunii fi ila dhaggeeffadhaa maalitti amanu beektu manni kun hawaasa ofiitu nama mo'ataa hawaasa ofiitu nama kuffisaa isa jedhu sana kun hundi amantanii amanuu baatanii dhageesse an takkaa jimma kottaa naannola jimma jedhee dubbata takkaa isin keessa dhokodheen beeku waa balleesses ta'e waa balleessu takkaas waa balleesseen beeku ilma namaatu yoon balleessesi achuma tafee xadda malee isinitti dhufee dhibee hin beekuwan ijoollee keenya yoo qananii nataa jabdi ijoollee keenya mana banattee waa'ee kootiirraa dubbattu iyyuu dhiisaan jedhaa ture yeroo lola uummata komandoo xiqqee sinaan jedhanii soban jechuudha kanaaf haddas kaleessas eengaddas angeessee ijoollee keenya keessa dhokodhee hin beekuwan
أنا مبارك ميديا كان رابع ليه سوكا جنون يلونغ دي به تاودي دي أنا دقيقة كتا كوجلن نكوني أمزاشة جابر جاسم ما كبه سالباتة إلون مانغودون نمني أبرو أنا دوفي أبانغا دا أنا جدبي في دمي في لا تمي بي يرا في دمي تكتوكي تبلمي ددبي أجسني ددبي الكتاني تواني سير الكتاني سيرتي مارا ددبامي كجمني بكرب دي كوي قدي بوني مريان ندوف نجدني مانغودون وما سير الكتاني سيرتي مارا قدي بوني دا كاني نرتي مريا تاني أمس دفني دبامي ما جلن يروغون نرفمو تجيبها توري يفهم أنا أقاف تقول لكي بودي يفهم قدّا أنا كذا زين كمانتي فيكين كابو كمانتي فيكين أنا متاعي جيبها يفهم قدّا جريل دبير بيشان الكادوتي كرا أنا جيتي يالن كرا أنا جيتي نكتب فيها يالن كرا أنا جيتي نفن هندي دامي فلا توري دار الجيم أما ممال قلنا يو جولة جمّا مبارك تدور شيء بنعمله شابسو هندندينو ما سلا أنغو سكابيرا نبوسوفي ummanni kun sila hojiin qabu kun immoo biyya faranjii keessa taa'e sheemooniyuu jarumti haroo maal siin jedhan hiriyoonni kee kaleessaatti giiftii wajjin kennaa turte hadda dalagaa jaraarra jiru dhiisanii deemanii giiftarri yeroo sadii dhufe duraan dhufe taphachiisee kee deeme kun amma achi buuteen jaraan jiru jireenya jaraa jiraataa ati immoo dhufte hilu hiriyoota keetti hojii jara haroo jara xaliilee wajjin waan qabdu kennite abbaa kennite jarris kennan jarri haroos جرّي ميجي كلو خبا جماني تارو دي ماني جيفتر دار جاسر أفاني موجري أنيسيف مال دفن جرّي ما تتبع شيء ساجنا غافا دتمان أو كيمو غافا جاي إن دي ماني كاميرا تروفا آتي أس دي بيتي إرجع تدي بيتي جيفتر ريول كودي إلو إرجع